Hello dhaabbata Itiyoo Telekoom irraa Shunkuun jedhama maaliif hin gargaaru? Maalo na rakkadhe. Sibicha miti nama baay'eetu rakkate rakkoon kee maalidha? Maal waan isaa bilbiluma kootu chaarjii qabachuu dide no chaarjii akkuma kaardii kutachuu jalqabdanii laata deem bilbile. Bilbilli kee yoo chaarjii qabachuu dide dhagaatti jijjiiradhu kaa dhagaa sirraa kaa'uti. Maalo na rabsiinaa kaanoo furmaata barbaadeen sinii dawwale. Furmaata barbaadan taanaan dhagaa mobaayilii keessanii baasaa gataati kan biraa bitadhaa. Deemasi paantii kee baasanii sirraa hagatanii. Siin immoo kaalsii keessa xiraa'u sirraa baasanii hagatanii silkii keessaan hunatti xiraa'aadha taa'e kaalsiin kee. Shunkurtee maal taatee maaf nama rabsitaa seeraan nama keessumees. Maalo na rabsii rakkoo baay'een qabaateen silkiin koo sirii chaarjii qabachuu dide. Ayyeesh bakka furmaata barbaadu taanaan paawar baankii bitadhaatii chaarjii rakkoo godhachaa deemtu mangadaarra. Maanni ati mudiin siin galuu faaraa wayi wanta birriin ittiin baaneen barbaada tola wanta ta'e. Wanta tolaa barbaadda miti na dhaggeeffadhu. Mar'imaan kee beektamti. Mar'imaan kee irraa chaarjii qaxxaladhuutii kiisii kee keessatti chaarjii guuttachaa deeme shi dhama ajaarsaa. Dhama hidhamaatiin sirraa numiin rakkoon kooni tokko immoo kaardiinis dafee na jalaa dhuma. Kaardiinis naan turu amma akkuma namman guuteen dafee na jalaa dhuma. Isaaf immoo furmaata ajaa'ibaa tokkoon sitti ma dhaggeeffadhu. Akka furmaata na argitu nan beekan ture kan chaarjii irra moo kan kaardii wanta inni natti hojjete. Qooyi kaardiin akkamittiin siif tura osoo niitii namaa jana taati teesse. Liitii bukoo dhugi niitii namaa sakam jetta. Qooyi liistii ilaaleen sitti agarsiisa na eegi. Kaleessa Tamiimaa haadha manaa abbaa hundee faana sa'aatii tokkoof walakkaa haasofte. Eengadda immoo Abarraash faana sa'aatii lama haasofte. Qooyi dinqaanuuf osoo niitii manaa qabduutii nama biraa kana laa jana jantuuf. Atoo akkas goota kaardii maalii sii turare dhama lammaffaadha wallaan siimii keensirratti cufashi. Maaloo daraa keessa maa nama tokkottuu himin rabbi hidhiiti. Shunkurtee nama kabajennaa nama faana haasofte isheeti. Baala keen ta'in maal maraatuudhaaf fedhee akka hojii hojjedhu baal. መምህር ሰናይት እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ ወይ? እኔ የምልሽ እንግዲህ ረጅም ጊዜ ሆኖኛል ማስተማር ከጀመርኩ ተምሬ አስተምሬ ካካበትኩት ልምድ ይልቅ አንቺ እዚህ ግቢ ከገባሽ 2 ወር ሞልቶሻል። በዛ 2 ወር ውስጥ ካንቺ ያዘኝ ፍቅር ያስተማረኝ ይበልጣል እኮ ነው የምልሽ። አስተምሮኛል ፍቅርሽ። ከታወቀን እኮ ገና 2 ወራችን። 2 ወር ለፍቅር 2 ሳምንት እኮ በቂው ነው። እንዳንቺ አይነቱ አበባ ለመሰለች እንስት ደግሞ 2 ደቂቃ በቂ ነው። ስምጥ ለማለት ጥልቅ ለማለት እኔ ምነው አይኑ ኢቲክሱ እንደማይፈቅድ እንደ አንድ ኬሚስትሪ አስተማሪ እኔም ያው ከኔ የማይጠበቅ ነገር ነው። ግን አንዴ ትስቂልኛለሽ? በቃ አየሽው ከፔሪዮዲክ ቴብል ላይ ከተደረደሩት ኤሌመንቶች ይልቅ ያንቺ ጥርስ ባላንስ ተደርጎ ተደርድሯል ነው ማለት። አትድራይ ሰላሜን ስጡኝ እንጂ ሁሌ አሳይመንት የቤት ስራ ነው። አትድራይ በቃ ሆቴል መስርትበት እንጂ አደንግጭሽ እናቴ። ትናንትና ቢሮ አካባቢ አቶ በላቸው መምህር በላቸው ከሚባለው ያ ካርቦን ሞኖክሳይድ ከሆነ ሰውዬ ጋር ይቻለው ምንድነው መሀላችሁ ያለው? ከመምህር በላቸው ጋር ምንም ጀሪ ይኸውልህ የባለፈውን አሳይመንት ሰርቼ ጨርሻለሁ። ፕሬዘንቴሽኑ ደግሞ ቀስኛ ቆይ አትምጭብኝ። እዚህ ጋር ቁም ነገር ይገርም። ምን ትላለች እንዴ? ምን ሰዎች ህይወቴን አልመስረት እንዴ? ተማሪ እንደዚህ መቆጣት ሲተጋልከ አንቺስ እንደዚህ ውብ ነው። አስተማሪው ምን ላይ ትኩረት ሊያደርግ ይችላል? አንቺ ላይ ካልሆነ ኤስ ኢቲክስ ይፈቅዳል። እንዲመሳል እንዲመስ ቋቅን ኮከሙ ቲቸር አሳይመንቱን ተቀበለኝ። ነገ እንደማትቀበለኝ አውቃለሁ ቲቸር፣ ዛሬ ተቀበለኝ። አረመን ገደልከው ማሱን አባትየው በጉማሬ አለንጋ እየገረፋሉ። በርበሬ ታጠነ ያደገ ልጅ የኔ ቡጢ ሊገለው ህይወቴን ልመስርት ተውኝ፣ ህይወቴን ልመስርት። ሽንኩርቴ ወራቤስ tokko sekondi 30 keessatti 20 meetira per secondii harree tokko faana fiigee daqiiqaa tokko booda 50 meetira per secondii irratti harree sana yoo qabate gulli waraabessa sanaa meeqadha? Xonqaayina seete moo waraabessa harree sana faana fiigaa horona seetireenaan kan gaafattuuf? Kitaabota akkas jedha shunkurtee. Maal yoo ta'e kitaabichi shunkurtee gaafadhu jedhaaree barattoota 50 keessaa kan shunkurtee jettu hundi keessanuu fuulduratti na argattanii shunkurtee ittanii daannastu yeroo seentan. Shunku amma oduu dhiisitii isa gaafatamte deebisi. Maanni deebisiini? Xonqolaan barachaa jira seete moo goodaatti waraabessi harree sana nyaateen jira seete kan mataa na garagalchitu? Atuu ganaa mataadhaan garagalta. Maal jechuudha? Hin kuftaa hin dabartu barana. Nan kufa kaa maal taaree mataadhaan gadi garagalchuu maaltu si geessiree amma kana? Eeshi shunkursa salphaa kana immoo deebisi. Giraavitii yeroo jalqabaatiif eenyutu argate? Tarreessaa goobanaa. Wanti itti marfatan anaati immoo amma afaan kee tarsa'utti afaan kee banteen kolfii maaltu sii galee kolfita amma ekeraa. Tarreessaa goobanaa miti niwutoon argate giraavitii. Gobos harka rukutaa fi qaxalee kanaaf. Isaac Newton argate gravity. Baga argate kaamaan naga shireenaan. Tarreessaan goobanaa waan jedhaan nutti himee kana shunku. Isa dheengadda kibriitii firee 30 lafa argatedha. Ani koo kibriitiin jenne giraavitiin jedhe malee. Giraagibitii maalodhaa qeerro. Giraagibitiin bitaa namatti galuudha miti amaariffaan. Immoo siriyoomti kee jireenyi kee bitaa walitti galaadha qeerro. Gaafadhu kaa maalodha giraagibitiin kanuma. Giraagibitii jechuun maal jechuudha tisheer? Abboo giraagibitiin jenne giraavitiin jedhe malee. Maalodha giraavitii no? Giraavitii jechuun guula harkisa lafaa jechuudha. Maaloo immoo harkisaa rabbi sinaa rakkisuuti. Guula harkisa lafaa kan wanti ta'e akka gara lafaatti kufu godhudha.
Aha, akka akaakayyuun koo hin gaddamu korraa kufeeduu kan godhe giraavitiidha. Puu yoo giraavitiin ajjeesinela lubbuu ishiitti taphadha gumaa akaakayyuu koo ammoo nan baasa ticheer giraavitiidhaan bakka shunkurtee ergitetti baqaddoodhaanidha lubbuu ishiitti taphadhan. Shunkurtee giraavitii waan lubbuu qabu miti naachuraal beefarii keessaati malee. Qeerroo kana booda na bira teessee Ingiliffaan dubbadha jetta taanaan arraba kee mureensi liqimsiisa shii baalagee. Baalatta geeshii.